كفون خبرم توتا أرض خيني موجودون كيتو واجهة الرامة كم فتني واجهة مالنان أجا خب أنا مثلا تكا من لم يسلمه إفعل اللوجو صدي بشو مناتو أفور جاتك أنجتو شن مدارين كيشوجي واجهة كان الرامة كم فتني مالي هي كانت سيدا من المسنان من المسو نما ati wajjin firummaa saayibummaa gosummaa waanummaa qabdu kan dhimmisu kan oduu yaasu jechuudha. Fakkeenyaaf haadha manaa tahaa ilmaan kee tahaa fira wayii tahaa kan sirra dhimmisu jechuudha. Dhimmuun manaa badduudhaa jenna. Manni ati roobaaf keessa dheessitu yoo si dhimmite rakkoon rooba alaan dadhabanii dhimmuun mana keessaa hin danda'anii. Kanaafuu manni dhimmisu takka kanuma dubbiin isaa kan ifa bahan mana dhimmisu. Hambira ammoo nama guutuu yaasu. Nama guutuu teessoo takka teessu manni dhimmisa. Namni faradu ni jira jedha. Har'aama gamfatanii. Ifaan liblib joo maalennaan kan alaan dadhabtu liblib ifaan ni dhiisu. Keenyaaf baatuma tokko ifaan yoo jee hin dandeenye. Kanaafuu liblibii ifaa har'aama gamfatanii jedha. Kuni hiikni isaa dhokataan maalennaan miskiinummaan dadhabdu tan waanidhaa tan yeroodhaaf. Haala rakkina wayii kan yeroodhaaf hin dadhabdu jiru ammoo takka sirraa dhaamtee takka siiftee akka dhaamtu guyyaa tokko argattee guyyaa tokko dhabuu dandeessu jedhu ilmi namaa waan wal fakkaataa itti jiraachuu danda'an. Dhagaan kophee nama seenuu maalennaan dhagaa miilaan irra deemtu hin dadhabdu dhagaatii fi kophee jidduu seenuu dandeessu yoo osuma karaa deemu jirtu dhagaan xiqqishaan dhagaa waxxaa jeniini dhagaa kophee fi si gidduu seenu san dhagaa waxxaan xiqqaa yoo si seeni hin dandeessu dhagaa miilaan irra deemtu hin dadhabdu. Dhagaatii fi kophee gidduu seenu san hin dandeessu har'aama gamfatanii. Hiikni isaa dhokataan maali waan inni kun jennaan dhagaan kophee nama seenu fira kee takka nama tokko haati kabajju haati isaaf bakka guddoo kennitu kan dubbii jabduu dhimma kee gidduu seenee waan jiru nama kan takka foddaa kee ta'a takka fira wayii ta'aati nama si jabaa haati kabajaa guddaa ibsa idu fuudhee dubbii hin taane keessa seenee si wajji waan jiru hin dandeessu dhagaa kophee nama seenu waan ta'eef. Bashoon manatti maal jennaan hattuu alaa firaa dhorkitaa. Hattuu mana keessa hin dandeessu jechuudha. Irra hamtuun hattuudhaaf jennaan hattuu waan eeyduurratti hattuun waan ati waan eeydu waan hattu. Nama eegaa waan kan eegettiin eegumsarra keessee hatu jechuudha. Karaa biraatiin hiikisaa dhokataan maal jennaan haadha manaa tamma surummaa fi jireenya mana keessanii keessaa yoo hatte rakkoodha bashoo manatti waan ta'u.